Yoon daangaa keessan irratti namni isinit dhufe, dubbadhaa hogga sanumaatiimi ooyruu tan teessi duraa seene. Ammoo raarin Rabbii tun bal'oodha. Raarin ati kophaa qabdulleen hin jirtu. Nutis tana qabna. Duniyarra wajji jira. Duniyaan ganda tokko amma. Nutis ammoo qad alima kullu unaasin mashrabahum. Namuu bakka irraa dhugu beeka, bakka irraa waraabbatu beeka, waan bitatu beeka. Magaalaa dhufneef waa hunda hin binnu bar. Karoora waa takka lama sadii qabannee magaalaa dhufna. Waan binnullee katabanneet magaalaa dhufna. Kallattiin bakka irraa waa bitannu san dukkaana wanni keenya sun jiru dhayna. Waan san fudhannee deemna. Magaalaa maallaqa qabaanneefis waa hunda hin binnu bar. Filannee bitanna. Haraamii fi halaalillee eeynee bitanna. Namuu akka itti isa baasu bitata. Namuu fedhii isaa bitata. Dukkaana ol seenne namuu tasafta fedhuu laala anillee tiyya laala. Dukkaanni tokkicha immoo. Magaalaan keessa jirtu magaalaa sani. Abba hashara fidee dhufe. Abba buna fide. Abba quxxii fide. Amma si galee abba meeshaa biyya birootii fide magaalaan tanuma. Anillee waan kiyya gurguradha. Atilleen tee gurguratta. Shunkurtaa ka fidilleen shunkurtaa isaa gurgurata. Hashara bunarraa tuman fidelleen san gurgura. Quxxii ka fidelleen quxxii gurgura. Galabaa qamadiitii fi garbullee ni gurguranii beekee amma. Sunilleen san gurgurata. Namuu magaalaan tun takka waan taateef sheeyni magaalaa dhufe inninis waan xiqqoo takka gurgurate jecha. Wanni ati aartufillee hin jiru yoo dhugaa Rabbii taate. Maal jechuu ambanne waan na dhibe namni kun uffata qofa jirjiirratu aqliin kan jirjiiramin koota qofa jirjiirratuun jaakeeta qofa jirjiirratuun jiruu ilma namaa bar shari'aa mituni jiruudha bar. Jiruma namatti hogga laaltu ati biyya guddoo tana keessa teessee biyya dimokiraasiitti amantu keessa teessee Rabbiin carraa fidee achi si kaa'ee ammallee haasawa gaafa kunoo xarafa duniyaadhaa jirtu haasawuun amma sii galee aqlii saniin haasawuun har'a uffata qofa jijjiirrattee bareedaami namarraa fokkatalee ani ilmoo tiyya akka akkas taatu hin fedhu. Ilmoo tiyya waan gatii hin qabne akka haasoytullee hin barbaadu. Bakka bareedduu akka mul'attu fedha. Waan isii fakkaaturraa akka mul'attu fedha. Tokkoffaan Afrikaa kana keessa taa'a magaalallee ni himu. Fuula isaa yoo ilaalte fuulli isaa maashaa Allah. Ammoo waqasaan inni waqasu sheekkotiidha duuba. Sheekonni maarroo ta'ee sheekonni yaa akii eeshi sheeka yaa akii sheekni kuni maa bakka ambiyaa bu'ee jecha yoo itti aarte kuni beekamaadha. Idan ati amma fuula kana hogga si ilaalan nama nagaa fakkaatta malee garaa kee keessa rakkoo jira jechuudha. Maaliif sheektichi kun maa bakka ambiyaa bu'ee bakka waan san dhaalee wanni sun maa muramin achumatti sheekotii tanaa dhaalee nutti fidee yoo aarte kun dubbii birooti. Muutuu bighayzikum akkuma aarteen duuta malee tun furmaata hin qabdu. Lakkii waan biroo yoo ta'e immoo wanni ati sheekarraa haasa'uudhaaf aangoo qabdulleen hin jiru, wanni si fidelleen hin jiru. Akka nama tokko dhiisi siin ja'an irraa dhaabbadhu. Yoo didde immoo wanni ati fiduu deemtu yaa waa beejee namtichi ufillee nan nyaattu naachan na geessuu deemta na dhiisii je bishaan fuunaan yaa waa bee ufii nan nyaattu naachan na fiduu deemta na dhiisii je. Wanni ati dhiibdu tun amma dhiibdee dhiibdee booda akka nuti dubbannu barbaadda. Gaafa nuti dubbanne immoo bareedduu hin taatu. Silleef bareedduu hin taatu. Wanni ati amma bira deddeemtu tuni nama gowwoomsitu barbaaddadhu. Nuti nama fayyaa qabu nama odoo ati hin dhalatin itti yaadaa ture odoo atuu hin dhalatin jechuudha. Namtichi kun odoo hin dhalatin ani itti yaadaa ture namticha kana. Waa'ee inni amma haasa'uu fi tabirollee isa dura lafa argee itti yaadaa jira. Waan inni ta'e immoo namni arrajulu fi waraa'i lisaanihi jedhan. Namtichi haasawa isaa booda jira. Haasawni kee si ibsa. Haasawni ati haasoftu waan ati taate si ibsa. Hedduu waan argaa haasawulleen gaarii miti. Haasawni kee si ibsaa deema. Namni waan ati taate baraa deema. Oduma ati haasoytu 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 waan ati taate si barata namni. Namni tokko hangan dubbatinitti si dhiba waa'een isaa. Waan inni ta'e hin beektu. Ni rakkatta. Hoggaa dubbate beeyte waan namtichi ta'e. Masii galee mucaa warra soddaa dhufee haati mana mucaan xiqqoo gowwaadha. Hoggaa warra soddaa dhaqee hadaraa numan dubbatin jetteen ati. Akkasii beeku wayi haasawan beeku waa balleessa. Ati numan dubbatin jedhan dhufee taa'ee gaan dubbatin jedhanii ni taa'a. Haasawu jedhanii gaa warri soddaa kunis ni jira haati ni jira waan fidaniif. Dubbadhu haa maaliif us teessee isa haasawu jedha. Mucaa xiqqaa tokko as fiigaa mucaa mataa guddaadha. Mucaa xiqqaa kana mataa guddaadha kaas fiigu. Haasawu jedhee cinqan isa yaa ummaa mucaan kun suma keessaa bahee jedhan jaarti soddaatii beek. Aa warri keessan dhuga baanaan dubbatin jettee hin jiru. Mati galee amma beektaa laal dhuga baana warri keessanii hin dubbatin abbaa jettee hin jee. Dirqitti haasawu jedhan yaa ummaa mucaan mataa guddaa kun akkamuma si keessaa bahee jedhe. Oo Warri keessan dhuga baanaan dubbatiin jetteen jaati numa calli jetteen. Jaarti soddaatii beek. Namni gariin akkanaati ati dubbannaan waan ati taate namni si beeka. Haasawni kan kee si ibsa. Hoggaa ati bakka waan hin fakkaanne haasoytu, hawaasni keenya kun hunda gowwaan se'in, hundi gowwaame. Namni atitti haaso yeroo garii wanni nama dhibu ni beeyta. Ati hogga haasoytu, nama ani itti haasawu kana keessa nama narra jabaatu jiraa beekuu dhabu. Wanni akkana gowwummaa duniyaa irra hin jiru. Nama haasawa kiyya kana mazzanuutu jira, nama narra jabaa na dhaggeeffataa dagannee dachii Rabbii tana ufii yaamnee xaxaxaxaxaxaxaxa. Bareedaa mi bar, sheekh, bareedaa mi? Ani ijoolleen teenya akkana haffallattee darajaa tanan mul'aturra wani na rifachiisu hin jiru. Beeku, tasgabbaawaa hogga haasoytan miizaana eeggadhaa, hoggaa deemtanillee adeemsa keessan eeggadhaa, namatti haasoytanillee laalladhaa. Namni itti haasawaa jirtan kun qilleensa irratti haasawaa jirta, nama hedduu si dhagayaa jira, nama hedduu si mazzanaa jira. Haasawni kee madaalawaa, mazzanamaa. Garii bishaan irra dhuganii, garii immoo mul'isanii, garii immoo bulfatanii akkasii beeka. Namni waa garii ni bulfatta, garii har'a dubbata, gariin ammoo har'a yoo dubbate hin bareedu, ni bulfatta. Akkasin nuu deemaa. Gorsa kiyya hamtutti hin fudhatiin, akka gaariitti ija gatiitiin ilaali. Ani si gorsa malee waa takka waan amma si qeequu yoo si dura dhaabbatu yoo ajandaa nama godhatu na biratti rakisha. An kun nama ajandaa godhatu, namarraa haasa'u, nama dalagaa hin qabne namarraa haasa'u, nama waan haasa'u dhabeetu waan namni haasa'u fuudhee irratti haasa'u akkasii. Dogoggorri hawaasa keessa jiru ka safuu cabsu, ka kabajaa cabsu, ka adeemsa ummataa fokkisu akka sirraa'uudha. Nuti amma dhaamsi keenya kana malee namoota tokko tokkotti xiyyeeffannee tokko tokko akkas godhuun shari'aa Islaamallee nuun hayyamtu. Kana ammallee akkaataa keenya wajjillee walillee hin fakkaatu. Yoo dhugaa Rabbii taate, ilmoo gorfanna malee ilmoon hamannu, hin komannu, hin abaarru, ni gorfanna. Nutillee Rabbiin carraa keenya godhee gadaa akkanaa keessa nu mudee, gadaa kana wal qabannee waliin deemulleen dirqama taha. Baga har'a guyyaa Rabbiin har'aa waliin nu fide. Insha Allahu ta'ala, darsii teenyallee insha Allah asrii booda Masjid Al Ansaaritti darsii bareedduu qabna. Namni guyyaan kalee isa dabre, guyyaan dheengaddaa isa dabre, asrii Masjidul Ansaarii wajji salaannee darsii bareedduu wajji goona. Rabbi guyyaa har'aa guyyaa milkii nu haa taasisu. Masjida Ibnu Abbaas namni duniyaarra jiru hundi abbaa faraanitti hiriirtanii waan Rabbi isinii laaffiseen mogoota Masjidul Ibnu Abbaas kafaluudhaaf, namni duniyaarra jiru guutuun, namni amma sagalee tiitina dhaga'u, waan sii fi Rabbii kan kee qofti walin beeytan, ta namillee sin beeyne, ta Allaha qofa bira kaayattu, Masjida Ibnu Abbaas karoora bakka sanirraa bahu, dhaamsa masjida sanirraa kennamu hordofnee Masjida Ibnu Abbaas wajji haa dhaabbannu, mogoota isaa ka irra jiru san wajjiin harraa kaffabsinu, harraa kafallu. Har'allee yoo isinii mul'atuu baanne, masgiidni kuni masgiida ummata keenya amata 30 ol lakkaawwataa jiru, odoo North Ameerikaa kana keessa wanni takka hin jirre masgiida lafarra jiru. Har'allee uf duba deebi'uu hin qabu. Gahee isaa akka itti kennuu danda'uuf rakkoo isarra jirtu san wajji haa ba'annu. Namni biyya Kanaadaa keessa jiru keessaa'u akka gaariitti yeroo kenninee fi masgiida saniif odoo isaanillee nun gaafanne rakkoo beeynee jirra, rakkoo san waliin qooda harraa fudhannu. Namni fagoo jirtu, duniyarra jirtu hundi masgiida sanitti beekamaadha. Website waan mataa ofii, bakka miidiyaa mataa ofii, wanni hundi mul'ataadha. Gadaan gadaa miidiyaati. Waan san laaltanii Rabbi bira kaayadhaan dhaamsa keenya. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baarak latoomaa gaa. Aayye. Maal beekan? Isaan hin baan. Jaadhu, sheekh, waan jiru feetoo jedhu. Dubbatteeti shifaa itti. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baay'een keenya alhamdulillah itti fursaa bareedaa waluma wajjin teenye asfaanuu. Waldayaattis gadhaabni tokko jira. Waldayni kuni waldaya barsiisaa Qur'aanaa takkaahu takka manneen barnoota Islaamaa akka Ma'ahdanuur, akka Bilaal, akka magaalaa Baabbilee keessatti illee, akkasuma naannoo magaalaa Kombolchaatti, akkasuma malee naannoo Wataritti illee, akkasuma naannoo Malkaa Jabduutti illee waan takka takka godhaa jirra. Wanni kun hawaasni keenya diin kun beektaa isin malee ba'ada Rabbiiti nama biraan qabachuu. Barsiisaan Quraanaa kun takkaa barsiisonni kun mindaa isaan hin dabalamuuf. Wanni isaan harkatan kun gadi bu'a. Masruufan ga'uuf. Barsiisaa Quraanaa yoo hin gargaarre. Manni mootummaan barsiisota isaa mindaan dabalaa deemaaf. Waggaa yeroon qaalutti mindaan isaanii hin dabalamaaf. Uummanni keenya waan qabeenyi isaanii gadi bu'aa ta'eef jecha ijoolleen isaanii kafaltee barsiisuu hin dandeessu. Diin kun nama biraa hin qabnu malee. Mee cinaa laalaati warra mana barnoota qaraasu kan akka gargaarree jenneeti waldaa gadhaabne. Waldaa kana bu'aa mataa keenyaatiif miti. Isaan sana cinaa akkamitti dhaabbannaa yaadneeti waan kana gadhaabne. Banaallee ijoolleen takka takka lafaa kaatee bakka bakka irraa walitti hirmaatanii waan takka takka dalagan. Jara kana akka isinillee bakka jirtanirra manneen barnoota keessanii, barsiisaa quraanaa keessan, barsiisota keessan, ijoollee dadhaboota achi keessa baratu, warra abbaan qabne, warra harka qalleeyyii kana akkamitti nuti illeen jiruu isaanii hirmaannee tarkaanfachiifnaa yaadachuuti waan takka gadhaabne. Insha Allah osoo akka isin illeen waan kana wal barsiiftaniin ustaaza keenya Seif al-Islaamitti kenna. Xiqqasho fadlii waan kanaa haa himu. Achi booda xumurratti sheekni keenya haa miskiin haa nu goolaban, sheekni haa miskiin haa nu goolabu insha Allah ta'ala. Jazakumullah khair. جزاك الله خير. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما شيخ قاسم wanni ja'an, dhaaba tokko jira ka maqaan isaa Gaaddisa Boruu ja'anii gad dhaabani. Dhugumatti sheeyni nama gartee duuba kunoo Edmonton keessa jira. Ummata keenya, dhiifama, sagalee xiqqoo makiinaati. Dhugumatti nama dhaaba kana gad dhaabee wayin irraa harkadha jedhullee miti. Maaliif, biyya gartee duuba guddoo keessa jira. Gama isaatii rakkoo takka hin qabu, Rabbi khayrii walitti haa qabuu fi ammoo barsiisaa ture. Bikka inni barsiisuu ture san waliin obboleeyyan isaa, sheekotii, mudarrisoota warreen barsiisu san, warreen waliin barsiisu ture san, eegaadhaan biyya tana dhufe, ani xiqqoo wayyaa wayi biyya tana keessa yoon ta'e, sagalee gartee yoon obboleeyyan kiyya dubbadhe, nama na boodatti hafe, ustaadoota san hamindaan isaanii yeroo takka ji'a 2 3 kan namneef hin dabalamneef, mana barumsaa rakkoo adda addaa qabu, hamma inni maqaa dhee gartee duuba hunda isaatu, barsiisota garii gartee hamindaa osoon fudhanne faa dalagu, barattoota hawaa takka gartee duuba daftara tahuu, huccuu uniformii tahuu, wahuma takka illee hin dandeenye hedduu jira. Yoo ammoo nuti gartee warri Kanadaa fi Ameerikaa keessa jiru yoo maallaqa xiqquma takka, maaliif guyyatti $1 hin taane yoo waliin buufne, barsiisaa tokko mindaa baatii kafaluu dandeenya, barataa tokko waan itti baratu gartee duuba guutuu dandeenya jechuudha. Tanaaf insha Allahu ta'ala sagantaa yoo Rabbi fedhe TikTok gubbara gaggeeffamti. Sagantaan sanii sagantaa gartee gargaarsa barsiisotaa fi barattoota madarasaa amma sheeyni maqaa dhaweessan TikTok gubbaratti yoo Rabbiin fedhe irratti gartee duuba dabarsina. Guyyaa san namni gartee Kanadaa, Ameerikaa jirtan keessaafuu jechuudha. Warri nama dura xiyyeeffannu Kanadaa fi Ameerikaadha. Warri biraatillee dabalatee insha Allahu ta'ala gargaarsaniif insha Allahu ta'ala TikTok irratti yoo Rabbiin fedhe yeroo dhiyootti wal agarra. Akhiiran sagantaan teenya tagartee Edmonton boodaa Kaalgaariidha. Kaalgaarii guyyaa 17 guyyaa jummataa, guyyaa 18 guyyaa sabtii, sabtuma nu duraa, jummaa nu duraa, sabtii nu dura jiru tana jechuudha. Guyyaa 17, 18 sagantaan guddoon sheeyni keenya Shee Amiin Ibroo akkasumatti gartee Shee Abdusamadii wajjin, Binu Abbaasii wajjin achitti waan dhufnuuf, ummata keenya warreen Kaalgaarii, ummata barakaa, ummata beekamaa, akkuma Edmonton akkuma gartee duuba nu simatanii, nu kabajanii, nu keessummeessan, isin immoo san caala akka gootan abdiin qaba. Jamaa'ileen bira taa'u jira. Ammoo gaa ni beeytan isin masjiid Waan gootan isinitti ni himu. Itti himnu, masjiid Bilaal ni beeytan. Guyyaa san ammaan karoorra keessa kaayadhu. Guyyaan jummataa masjiid Bilaali. Guyyaan sabtii masjiid Bilaali. Dubartiin ammoo gaa nyaata keessan san ni beeytan, duuba buna keessan san ammumaan isinit dhaammanna duuba. Ni beeytan. Ammuma isinit dhaammanna, ala jirra nuti hundinuu. Tanaaf insha Allahu ta nu quba qabaadhaa, nu dirmadhaa, nutti bahaa, nu simadhaa. Insha Allahu ta'ala wal argin teenya Kaalgaarii masjid Bilaali. Sheekha, waan dabalatan jira? Inshallah warri Kalgaarii ganda keenya. Dhufaa jirra jechuma himna malee qophaawaa ittiin himan Kalgaarii, warra Kalgaarii karaa seennee qofa hima. Kanallee wanni himnuuf abbaan lallabata waan jedhaniif. Inshaallah jum'aa qofa osoo hin ta'in arbaa irraa achi jirra. Kamisa achi oolla. Guyyaa arbaa irraa kaafnee nuti keessummaa maskii Bilaali jechuudha. Hanga isniinatti yoo Rabbi fedhee. Kanaafuu achitti wal agarraa, waliin dhaammannaa, wajji haasoynaa, achi nu eegaan dhaamsa keenya yoo Rabbi fedhe. Rabbi achiin nu haa eegu. Hawaasni keenya hundi haa galatoomu. Keessaahuu hawaasni Kanaadaa akka jirutti baallii da'awaatii fi baallii konfereensii Kanaadaa qaba baram. Itti kenninee turre bar sheekh. Namarraa hanga nam tokko dhufee rikerdii kana cabsee irraa fuudhutti Kanaadaa qaba. Namni hinaafu yoo jiraate irrumaa fuudhuudha. Baalliin amma baalliin da'awaa jabduun Kanaadaa jirti amma. Alhamdulillah, wanni Rabbii bakka hin dhabdu, baalliin Rabbii numa deemti. Yoo Kanaadaan laafte, وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم, yoo Kanaadaan laaftes tokkoof fuudha. Abadan baalliin lafa hin buutu. Kanaafuu Kanaadaan akkuma waliigalatti Albartaa yoo jenne keessaa'u. Abbaan Farhaan illee gaanu bira jira. Akka jirutti Albartaa sheekaa dubbii ajaa'ibaatu deemaa jira. Yoo dhugaa Rabbii ta'e. Kanaafuu Rabbi fiixa nu haa baasu, hamtuu nurraa haa qabu. Hawaasa keenya Rabbi tokkummaa jidduutti deebisee barakaa jidduutti haa godhu. Waan qashaashillaa fi khilaafa wahii hawaasa keessaa Rabbi haa baasu. Nuti gizee garii gowwaadha, waan alatti irra wal falaman mana galchina. Jaartii bira galchinee uf cinqinee na hawaasa illee cinqina. Jiruun duniyaa akkanuma bu'ii ce'ii qabdi. Rabbi nu haa gargaaru. Hawaasa keenya ka wal jala deemee milkaa'u nu haa taasisu. Wal argaan keenya torbaan as deemu Kalgaarii jenna. Assalaamu alaikum.